Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Qophii irra keessatti humnoonni TPLF cufa Tigraay kaasuuf karaa kamiiyyuu Suudaan dabalatee banuuf yaallaa jedhan. Well, either there has to be an agreement. Karaa kanatti fayyadamuun mootummaa federaalaa amma aangoorra jiru waliin waliigaluu yookiin immoo cufaa jiru cabsinee gargaarsi akka naannicha seenu gochuudha. Lamaan keessaa tokkodha. Tarkiin Itoophiyaa fi deeggarsa gosa kamiiyyuu hin taasiftii jedhu pireezidantiin isaanii. Sababa nagaa fi tasgabbiin Itoophiyaa Tarkiif barbaachisummaa guddaa qabuuf, Tarkiin deeggarsa barbaachisu mara Itoophiyaaf akka gootu pireezidaant Tayyip Erdogaan dubbachuu isaanii hima. Dorgommii atileetiksii irratti Itoophiyaan irraa medaalii lama argatte. Kanaaf oduu dabalataa nu waliin tura, an Asli Galgaloo. Dhaggeeffattoota, oduu jalqabaanii dorgommii atileetiksii Olimpikii Tookiyoo guyyaa irraatiin biyyooti baha Afrikaa Itoophiyaa fi Keenyanii medaaliiwwan lam lama argatan. Medaaliiwwan kunneen kan argaman fiigichi gufachiisaa meetaarii 3000 ka dhiirotaa fi meetaarii 5000 ka dubartootaa. Sifan Hassan bara 1992 booda atileetiksiin medaaliiwwan jalqabaa Neezerlaandisii argamsiiftee jirti. Beekaa Toomaa gabaas qaba. We now move to the men's 3,000 metre steeplechase. Fiigicha gufachiisaa meetira 3000 ka dhiirotaa guyyaa sa'a 9:15 irraa eegalee fiigameen Itoophiyaa bakka bu'uun atileetonni lama, Lammichaa Girmaaf Geetinnat Waale, ka dorgoman yoo ta'u, Lammichaa Girmaa lammaffaa bahuun biyya isaaf meedaaliyaa meetii argamsiisee jira. Fageenya meetira 3000 kana xumuruuf gufachiisa lafaa 28 fi ka bishaan irraa 7, walumaa galatti gufachiisa 35 utaaluun irraa eegama. Lammichaan fiigicha kana daqiiqaa 8 sekoondii 10f maayikiroo sekoondii 38n fixee meedaaliyaa meetii argate. Itoophiyaan gosa dorgommii kanaan meedaaliyaa yoo argattu bara 1980, jechuunis waggaa 41 booda kun ka jalqabaati. Atileetiin Keenyaa Kiigan Benjaamin sadaffaa bahuun meedaaliyaa nahaasa yoo argatu, tokkoffaa xumuruun meedaaliyaa warqii ka argate atileetii Morookoo Baakaalii Soofiyaan jedhamudha. Atileetiin Itoophiyaa Geetinnat Waale afuraffaa bahe. Dorgommii biraa fiigicha meetira 5000 ka dubartootaa guyyaa sa'a 9:40 irratti fiigameen Itoophiyaan meedaaliyaa nahaasii yoo argattu, Keenyaan ammoo meedaaliyaa meetii fudhatteetti. Fiigicha hawwiin eegamaa ture kana atileetiin Oromoo Neezerlaandsiif fiigdu Siifan Hasan injifachuun meedaaliyaa warqee fudhatteetti. Siifan Hasan fageenya kanaan Olompik irratti meedaaliyaa yoo injifattu ka jalqabaa yoo ta'u, Neezerlaandsiif ammoo erga bara 1992 as meedaaliyaa dorgommii atileetiksiin biyyattiin argatte ka jalqabaati. Atileetiin Itoophiyaa Gudaaf Tsaggaayee sadaffaa yoo baatu, Jigaayyoo Taayyee fi Sambaree Tafarii shanaffaa fi ja'affaa bahaniiru. Keenyaaf meedaaliyaa meetii ka argamsiifte atileet Heelan Obiiriiti. Atileetiin Keenyaa biroo Agnes Jebeet afuraffaa baate. Yeroo mara dorgommii atileetiksiin kan wal morkatan biyyoonni baha Afrikaa lamaan, Itoophiyaa fi Keenyaan, gabatee meedaaliyaa Olompikii baranaa irratti sadarkaa 39ffaa fi 62ffaa irra jiru. Itoophiyaan warqee tokko, meetii tokkoo fi nahaasa tokko, walumaa galatti meedaaliyaa sadiin 39ffaa, Keenyaan ammoo meedaaliyaa lama, meetii tokkoo fi nahaasa tokkoon 62ffaa irra jirti. Gabatee kana Chaayinaan warqee 29, meetii 17 fi nahaasa 16 yoo dursitu, Ameerikaan warqee 22, meetii 25 fi nahaasa 17n itti aanti. Tookiyoo ka jirtu pireezidantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Daraartuu Tulluu qophiin gareen atileetiksii Itoophiyaa gochaa ture seenaa Abbabaa Biqilaa waggoota 57 duraan dalage irra deebi'uuf akka ta'e wayita shaakalar turan BBC himtee turte. We now move to the men's 3,000 metre steeplechase. Fiigicha gufachiisaa meetira 3000 ka dhiirotaa guyyaa sa'a 9:15 irra Addunyaan mo'achuudhaaf qophaa'a. Nus akkuma biyya tokkootitti qophaa'aa jirra. Kan Itoophiyaa adda goosisu gootichi keenya Abbabee Biqilaa bara akka faranjiitti bara 1964 waan mo'ateef, uummanni addunyaattis taanaan, uummanni keessattuu immoo uummanni Jaappaan, uummanni keenyas qabxii olaanaa nurraa eega. Kana waan ta'eef sirriitti qophaa'aa jirra. Pireezidantiin Tarkii Rasiib Xayyib Erdogan biyyi isaanii Itoophiyaa fi deeggarsa gosa kamiiyyuu hin taasiftii jedha. Kan ka jedhan ergaa ministeera muummee Abiy Ahmad waliin bilbilaan mari'ataniin booda. Deeggarsi kun waraana mootummaa Itoophiyaa kan biyyattii humnoota Tigraay waliin godhaa jiruun kan wal qabachuu hin oolu jedhuun kanneen marsaalee hawaasaa irratti yaad kennan. Baqalaa Toomaa dabalataan isinitti hima. Hoggantoonni lamaan dhimmoota hariiroo biyyoota lamaanii fi dhimmoota naannoo biyyoonni lamaan keessa jiranii haasa'anii jedha ibsi waajjirri pirezidantii Tarkii baase. Itti dabaluunis sababa nagaa fi tasgabbiin Itoophiyaa Tarkiif barbaachisummaa guddaa qabuuf, Tarkiin deeggarsa barbaachisu mara Itoophiyaaf akka gootu pireezidant Tayyip Erdogaan dubbachuu isaanii hima. Deeggarsi kun gosa akkamii akka ta'e garuu wanti ibsame hin jiru. Mariin hogganoota kanaa gabaasaalee marsaa hawaasaa Tarkiin diroonii waraanaa Itoophiyaaf arjoomuufi jedhu bal'inaan irraa dubbatamaa ture booda dhagahame. Mootummaan Itoophiyaa amma dura gabaasaaleen kunneen sobaa jedhee ture. Haasawaa hoogganoota lamaanii booda dubbiin Tarkiin diroonii waraanaa Itoophiyaaf gumaachuufi jedhu deebi'ee waan dammaqe fakkaata. Namoonni hedduun deeggarsi Tarkiin Itoophiyaaf nan godha jette waraana mootummaan Itoophiyaa kaaba biyyattiitti humnoota Tigraay waliin godhaa jiruun wal qabachuu hin oolu yaada jedhu barreessaa jiru. Dubbii maatii TPLF kataan obbo Geetaachoo Raddaa barruu Tiwiitarii isaanii gubbaa barreessaniin, pirezidantiin Tarkii waraana Tigraay irratti hagam Abiyyi Ahmad deeggaruuf kutannoo akka qabu hin beeku, garuu ammoo dirooniin Tarkii Abiyyi Ahmad injifatamuu hin oolchu jechuun barreessan. Mootummaan Itoophiyaa dhimma marii hoogganoota lamaanii ilaalchisee amma dura waan jedhe hin qabu. Biyyoonni lixaa hedduun waraanni dhaabbatee rakkoon waraanichaaf sababa ta'ee marii karaa nagaan akka furamu dhiibbaa gochaa jiru. Sanbata darbe ministeera muummee Abiyyi Ahmad waliin bilbilaan kahaasa'an pirezidantiin Firaans Imaanuweel Makroon waraanichi mariin akka xumura argatu gaafachuu isaanii Reuters gabaaseera. Ameerikaanis torban darbee qaamoleen waraana kaaba Itoophiyaa keessaa harka qaban haal duree tokko malee atattamaan waliigaltee dhukaasa dhaabuurra akka gahan hubachiiftee turte. Dhiibbaa biyyoonni kunneen godhaa jiran duuba sababni jiru ammoo deeggarsi namoomaa namoota rakkoo keessa jiran dhaqqabuu dhabuudha. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa sababa deeggarsa dhaqqabsiisuu hin dandeenyeef namoonni hedduun Tigraay keessatti beelaaf saaxilamuu akka malan akeekkachiisaa jiru. UNICEF akka jedhutti baatilee 12 itti aananitti daa'imman 100,000 ol hanqina nyaataa madaalawaa du'aaf isaan gahuuf saaxilamuu malu. Deeggarsi namoomaa akka dhaqqabu jecha dhukaasa dhaabuun naannoo Tigraay gadhiisee bahuu ka himu mootummaan federaalaa Itoophiyaa, TPLF deeggarsa gufachiisaa jira jechuun komata. Dhimma mariin rakkinicha furuu irratti garuu amma dura waan jedhe hin qabu. Dhaggeeffattootteen, amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, mootummaan Jabuutii walitti bu'iinsa boot Soomalii fi Affaar biyyattii keessa muddate balaaleffate. Jabuutii keessatti uummanni kun walitti bu'uun namoonni gari ajjeefamanii, kaan miidhaaf saaxilaman. Lakkoofsi namoota ajjeefamanii addaan bahuu baatullee, kanneen du'an namoota nagaa ta'uu himan. Ministeerri muummee Israa'el Naftali Bennett Iraan doonii Ooman haleelluu sirriitti beekaa jedhe. Iraan himannaan Teheraan bu'uura hin qabu jechuun haleella lubbuu lammii Biriitishii fi Roomaaniyaa galaafat kan waakkate. UK fi US'n ammoo haleella seera addunyaa cabse kana Iraanitti duub jira jedhanii akka amanan ibsan. Halima Sisee, dubartiin daa'imman sagal caams keessa deette, "Biikiyyaaf maatii baay'ee yaadaa" jette. Dubartiin maalii hospitaal Morokoo deette tuniin yoomii akka biyyatti deebinuu hin beeknu jette. Sababii isaa ijoolleen isii hagammaa kunuunsa waan barbaadaniif. Pireezidantiin Malaawii Lazarus Chakweeran du'iinsaa namoota 21 hordofee guyyaa 2 gad biyyaalessaa labse. Dubartoonni 18 fi daa'imman 3 balaa konkolaataatiin Dilbata lubbuu dhabuu himan. Balaa konkolaataa waggaatti namoota hedduu galaafata Afrikaa keessatti. Gareen mirga namoomaa fi lammiileen Tuniiziyaa hidhaansi namoota pireezidantii qeequuf yaadda'uu himan. Pireezidantiin biyyattii Kayis Sa'iid torba dabree muummicha ministeera aangoo irra kaasee paarlama cuuf, amma namootis qeequu hunda hidhuu jira jedhan. Mootummaan Biriteen lammiilee keenya dhiifama gaafachuu dhabuu fi beenyaa kaffaluu dhabuu qeeqaa jiran. Akka qorannoon UN agarsiistutti, Biriteen gaaf kolonii saboota lam lixa keenyatti lafi isaanii fudhattee ijjeeftee miidhaa saalarraa geeggeessiti. Namoonni walakka miliyoona kanaan miidhama hedduu jedhan. Tarkiitti yoo xiqqaate namoonni saddeet ibiddi kibba biyyattii balleessaa jiruun du'uu himan. Ibiddi hoteela qarqar galaana irra jiru barbadeessaa jiru turistii hedduu baqachiisee jedhan. Ibiddi kuniin ammaa fi guyyaa 6f boba'aa jira. Lolii Tigraayitti eegalee amma ammoo naannoo Afariif Amaaraa ce'ee nama hedduu qaayirra buqqaasee, kaan ijjeesee jedhan. Lolii kun maaliif naannolee kanaatti babal'atee gaaffii jedhu deebii adda addaatti kennamaa jira. Ammaatti miseensa command postii naannichaatti hundeeffame ta'uu kan himu Jeneraal Tsadiqaan Gabratinsaa'ee turtii BBC News Hour waliin taasisaniin sababa isaan naannolee tan seenaniif akkanaan ibsa. As you know, Tigray, the entire region is under blockade. Akkuma beekamu, naannoon Tigraay ministeera muummee Abiy Ahmedeen guutummaan cufamee waan jiruuf, cufaa sana cabsuun waan nurra jiruufi ulaa ittiin gargaarsa seenuu danda'u tokko karaa naannoo Affaari. Sababiinsaas Affaar sarara Jibutiirraa Tigraay wal qunnamsiisu. Kanaaf hanga cufaan kun jirutti cabsuudhaaf sochii keenyatti fufna. Dabalataanis, akkuma beekamu, haaldureewwan dhukaasa dhaabuu keenye mootummaan keenya ibsa baasee ture. Kanaaf ammoo mootummaa federaalaa irraas sirnaan deebii waan hin arganneef, dhiibbaa uumuudhaafis waraana cimsinee itti fufna. Properly, so we have to increase our pressure. Haga ammaa ammoo humnoonni TPLF gara Affaar kan cabsuu hin dandeenye jedhe jeneraalii kun. Bakki biroo ka gargaarii Tigraay seenuu danda'uun ka Suudaan ta'uu hima. Kanaatti fayyadamuun karaa lamaa jiraa jedha. Well, either there has to be an agreement. Karaa kanatti fayyadamuun mootummaa federaalaa amma aangorra jiru waliin waliigaluu yookiin immoo cufaa jiru cabsinee gargaarsi akka naannicha seenu gochuudha. Lamaan keessaa tokkodha. To Tigray, one of the two. Naannoo Afarii malee humnoonni Tigraay naannoo Amaaraa waliin wal lolaa jiran. Naannoo kan waliin wal waraanuun maaliif barbaachisee gaaffii jedhu akkanaan deebis. All our activities, military activities at this time, Sochiiwwan waraanaa hundee yeroo kana gaggeessaa jiran kaayyoo gurguddaa lamaafi. Tokkoffaan karra guutummaa uummata Tigraay irratti cufamu cabsu yoo ta'u, lammaffaan ammoo mootummaan aldureewwan dhukaasa dhaabuu keenye fudhatee marii siyaasaan rakkoo Itoophiyaa keessa jiru akka furuuf dirqisiisuufidha. Political solution to the situation in Ethiopia. Haa ta'u malee, humnoonni kunneen naannoo Amaaraa loluun lafa irra deeffachuuf jedhan. Duraan gaafa waraanii eegalee milishaan Amaaraa naannolee daangaa irra jiran keen jechuun fudhatanii hagammaa bulchiinsi naannoo Amaaraa jal jiraachuu himan. Kaayyoon keessan lafa deeffachuuf gaaffii jedhu jeneraalii kun akkanaan deebis. Yes, that is true. The Amhara militias has been are still Sirriidha. Milishoonni Amaaraa hanga ammaa lixa Tigraay jiru. Garuu gochi loltoota keenyaa waan isaan godhan ta'uu miti. Dhumarratti loltoonni keenya naannolee keenya deebisee to'achuun dirqama. Ammatti ammoo kaayyoon keenya cufaa kana cabsu, kan biraan ammoo akka haaldureewwan kana fudhatu mootummaa irratti dhiibbaa geessisuudha. To accept our conditions for ceasefire and ultimate political solution. Waraan ji'oota hedduuf deemaa jiru kanaan booda malli Tigraay maali? Hariiroo akkam Itoophiyaa waliin qabaachuuf deemte? Itoophiyaa irra cittee qofaatu of bulchitu moo aangoota deebi'anii akka durii biyya bulchan? That will be decided upon the coming Kun adeemsa siyaasaatiin murtaa'a. Garuu egereen Tigraay fedhii ummatichaatiin kan murtaa'u malee fedhii fi yaada dhiibbaa siyaasaa tokkoon miti. Akka paartii siyaasaatti yaada qabnu ibsuu dandeenya. Ta'ullee kan murteessu uummata. Bilisummaas ta'e, sirna federaalaas ta'e, refereendamii, hiree ofii murteeffannaas ta'e, akkaataa sirna federaalaatiin itti fufuudhaaf marii humnoonni siyaasaa Itoophiyaa keessa jiraniin murtaa'a. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu haala uummataaf ifa ta'een ta'uu qaba. Waliigalteen kunis erga irra ga'amee booda mariin siyaasaa hunda hammate atattamaan gaggeeffamuu qaba. Will be discussed in the future and in the general public. Hangaan olaanaan mootummaa Itoophiyaa obbo Zaadii Gabraha wanni qondaalli waraan Tigraay jedhu kun dharaa jedha. Mootummaan Itoophiyaa deeggarsa namooma Tigraay irraa hin ugurree jedha obbo Zadiig. We never blocked humanitarian aid. In fact, our government supplied the most amount of humanitarian aid. Nuyi gonkumaa gargaarsa namoomaa ugurree hin beeknu. Inumaa mootummaan keenya gargaarsa namoomaa godhamaa jiru keessaa qooda olaanaa gumaachaa jira. Ka qaamoleen kaan gumaachaa jiran walitti da'amee kan keenyatu caala. Bajata biyyaalessaa 5% ka ta'u deeggarsa namoomaaf oolchaa jirra. Kana kan goonuuf lammiileen Tigraay sababa garee shororkeessaa kanaa akka miidhama waan hin feeneef. Waa'ee gargaarsa namoomaa kan kaasaniif dhimmichi miidiyaa fi hawaasa idil addunyaa biratti dhageettee akka qabu waan beekaniif. Gargaarsi namoomaa amma danqamaa jira yoo ta'e, sababni isaa naannoo Tigraay keessaa bahanii Affaarii fi Amaara keessa socho'aa waan jiraniif. They are operating outside of Tigray, in Afar, in Amhara region. Waraanni Itoophiyaa ammallee humnoota Tigraay lolee injifachuu danda'a ka jedhan hangaan kunin dhimma marii karaa nagaan waraanichi xumurus waan jedhu qaba. TPLF is a terrorist organization. TPLF garee shororkeessaadha. Kana jechuun garuu nuyi marii hin feenu jechuu miti. Yoo mari'achuu barbaanne karaa hedduutu jira. Hayyoonni Tigraay hedduun jiru. Dhaabbileen garaagaraa fi humnooti mormituu biroo jiru. Isaan waliin gochuu dandeenya. Forces in Tigray, we can do so. I'm saying this is all coming out of a false sense of power. Kuni ka jedhamaa jiru tilmaama humnaa olii ofiif kennuurraati. Herrega dogoggoraa hojjetaniiti. Duras baatilee 8 dura wayita waraanicha eegalan dogoggoranii turan. Kanan sitti himaa jiru, nuti labsii dhukaasa dhaabuurra jirra. Humna keenya yoo ilaaluu feete torbee muraasa eeguu qabda. Gaafa obsi keenya dhume gandaa fi magaala Tigraay hunda keessaa ariinee isaan baasuu dandeenya. Drive them from each and every city and village of Tigray. Dhaggeeffattootteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Facebook teen BBC News Afaan Oromoo qooda oduuteen laala. Mammaassi galgal kanaa "Gurri fardaan deeme hin deebi'u." Hiikan isa san biraatti maani? Comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan ka qophees Beekaa Toomaa, gam teknikaatiin Deevis Masaaru, ka isaniif dhiyeess an Asli Gilgalooti. Ag boreessaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.